Injifannoo aduu bara 1888 adda waraana aduutti argame weerartoota awurooppaanota uummata afriikaa garbummaan bituu fi qabeenya uumamaa fi albuuda weeraruu dhufan uummata Itiyoophiyaa hundu tokkummaan qabsa'uun yeroo injifannoo guddaa itti argame ta'uu isaa galmeen seenaan ni mul'isa. Kanaanis gurraan dhala 23 bara 1888 uummata afriikaa hundaaf guyyaa ifaa labsitee fi guyyaa afriikaanota awurooppaanota mo'achuu akka danda'an mirkaneessitedha. Haa ta'u malee injifannoo aduu yommuu ka'u adda durumatti gootummaa uummata Tigraay fi gootummaa uummata Oromoo kaasuu dirqama. Sababa isaas injifannoo aduu kan inni argame egaa ilma Oromoo filaafee ilma Tigraay ta'uu isaa galmeen seenaan ni agarsiisa. Jarraaleen darban keessatti weerartoota kan keessaa fi kan alaa yeroo garaagaraa keessatti Itiyoophiyaa weeraruu dhufan uummata Tigraay qabsa'uun injifachaa dhufeera. Akka fakkeenyaatti weeraraa misiraa Suudaan fi Mahandis Qindaa'anii Itiyoophiyaa yommuu weeraranu adda durumatti uummata Oromoo fi uummata Tigraay qabsa'anii injifannoo calaqqisoo galmeessisuun seenaa boonsaa hojjetaniiru. Akka galmee seenaa mul'isutti gootonni Tigraay adda waraanaa Gundat, Daagol, Guren, Sahaati, Matemmaa, Imbaalaajee fi Maqaleen Daayyeessus dabalate adda waraanaa garaagaraatti weerartoota xaaliyaanii 10,000 lakkaaman barbadeessuu isaanii hayyoonni seenarraa gaha baahutti argamu. Bara 1888 dura uummata Tigraay kophaa isaa ta'ee humnoota alaa weeraruu dhufan barbadeessuun injifachaa dhufeera. Bara 1888 booda garuu waraana aduu uummanni biyyattii hunda kan hirmaachise adda waraanaa garaagaraatti injifannoo guddaa argatus adda durumaatti garuu gaheen uummata Oromoo fi uummata Tigraay baay'ee guddaa ture. Qabsoon adda waraanaa aduutti uummanni Oromoo abbaa fardaa 1,029 fi humna lafaa 1,081 ol ta'u waluma galatti 10,000 ol akka hirmaachise galmeen seenaa ni ibsa. Gootota Oromoo qabatanii kan qabsaa'aa turan kanneen akka Raas Mokonnin Guddisaa Nagahoo fi Jeneraal Baalchaa Saafoo humnoota xaaliyaanii 10,000 lakkaaman barbadeessuun seenaa yoomiyyuu hin dagatamne hojjetanii darbaniiru. Humnoonni xaaliyaan 10,000 lakkaaman kanneen akka Jeneraal Baratoriin hoogganamanii Itiyoophiyaa weeraruu bobba'an gootummaa uummata Oromoo fi uummata Tigraayitiin barbadaa'uun isaanis seenaa ni dubbata. Waluma galatti adda waraanaa hundumaa irratti gootota togaruun kanneen akka Haatsee Yohaannis Afraffaa, Raas Haluula Abbaa Nagaa, Baashaa Yaacoloom fi Raas Mangashaa dabalatee seenaa boonsaa kan hojjetan yommuu ta'an gama Oromootiin ammoo Raas Mokonnin Guddisaa Nagahoo fi Baalchaa Saafuu seenaa boonsaa hojjetanii darbanidha. Dhuma irrattis qabsoo hadhaawaa bara sana adeemsifame seenaa boonsaa Tagaaroo fi Oromoo hojjetan Haluula Sobaatiin garee Finxaaleyyii Amaaraa kan ofii fakkeessuun uummata burjajeessutti argamu. Haa ta'u malee seenaa boonsaa uummata Tigraay fi uummata Oromoo hojjetan bara baraan mallattoo gootummaa gurraachaa ta'ee kan yaadatamudha.